Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenyi keenya bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu isinin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan miidiyaa keessan miidiyaa Ifabor Online Academy daawwachaa jirtu jechuudha. Egaa haala garaagaraatiin barnoonni keenyi wal raasin jala akka fagaate ture nu illee ni beekna jechuudha. Atawuti irraa mata duree keenyaatiin walitti deebinee jira jechuudha. Mata duree keenya kan walitti deebinesi yeroo darbee kutaa darbee keessatti social meediyaan maal akka ta'e isin ibsaa turre jechuudha. Algoritimoota akkamitti akkasiin fayyadamuu qabdan illee isiniif himaa turuun koo ni beekama jechuudha. Egaa xiyyeeffannoon keenya inni guddaan algoritimoota jiran keessaa YouTube algoritmii irratti ta'e jechuudha. Platformiiwwan hedduutu jiru. Wantoota isiniif danda'ame irratti jabaattanii akka hojjettan isiniif ibsa kennan ture jechuudha. Filannoo mataa keessaniitiin wantoota amanamoo ta'an jechuudha. Amma yeroo garaagaraa kaffaltii yeroo muraasaa kan kennan ni jiru. Haata'u kaffaltii yeroo dheeraa illee kan kennan ni jiru. Nu garuu kaffaltii yeroo muraasaa kan kennan kanneen akka geemii garaagaraa taphachuudhaan doolaara muraasa warra fidan otoo hin taane warra yoo ciccitanii hojjettan warra bu'aa guddaa isinii argamsiisuu danda'an kan jennu sana qabannee dhufneerra jechuudha. Mana Ifabor Online Academy subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaan YouTube algoritmiin kuni bu'aa gurguddaa kan qabu yoo ta'u yeroo hedduus immoo namoonni jireenya isaanii kan ittiin adeemsifachaa jiran kan itti gara duraatti deemaa jiran yeroo ta'u yoo jabaattanii hojjettan bu'aa gurguddaa irraa argattu jechuudha. Akkuma yeroo hedduu karaa miidiyaa garaagaraa dubbadhu jireenyi akka salphaatti jiraatamu hin jiru. Wanti akka salphaatti tola dhufus hin jiru. Dadhabbii qaba wanti hundumtu. Kana keessatti immoo egaa YouTube banachuudhaaf maaltu nu barbaachisa wantoota jedhan bu'uura irraa kaasnee kutaa lamaffaa keenyaatiin eegalla jechuudha. Maaltu nu barbaachisa YouTube banachuudhaaf jechuudha. YouTube banachuudhaaf egaa amma waa hundaan qophooftanii egaa murtoo keessanii murtoo erga qabatanii egaa yookaan YouTube banachuudhaaf namni tokko waanuma inni gochuu qabu keessaa bakka lamatti qoodeen isinii ibsa jechuudha. Amma nallee harruma gabaabsee isinii ibsu nan yaala. Inni jalqabaa kan nuti qoonnu internaalii fi externalii kan jedhutti qoonna jechuudha. Keessoo fi ala kan jennu sana jechuudha. Egaa kuni kan nuti qoonnuu fi wantoota keessa keenyaan mijeessuu qabanii fi yookaan akka gara keessatti barbaachisanii fi externalii immoo gara bakkeedhaan yookaan wantoota barbaachisan irratti xiyyeeffanne jechuudha. Egaa internaalii yookaan keessoo keenyarraa inni jalqabaa YouTube hojjechuu barbaanna taana YouTube banachuu barbaanna taana inni jalqabaa maal jechuudha? Qarshii argachuu barbaanna. Namni kamiyyuu qarshii argachuu barbaada yoo ta'e waan ta'eef kanaaf qarshii kan argachuudhaaf inni jalqabaa barbaachisaadha. Fedhiitu barbaachisa jechuudha. Fedhiin waan hunda keessatti barbaadamaan iddoo jalqabaa kan qabu jireenya dhala namaa keessaa fedhiidha jechuudha. Namni tokko fedhii hin qabu yoo ta'e waa sana hojjechuudhaaf waa tokko hojjetee milkeessuu hin danda'u, galma ga'uu hin danda'u, ittiin illee bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa kan barbaachisu fedhiidha jechuudha. Namni tokko hojii kam hojjechuudhaaf fedhii qabaachuun isarra jira jechuudha. Waan sana ittiin hojjedha jedhee bakka dhiibuu waan sana qabaachuu ni qaba jechuudha. Social media kana nan jijjiirama irraatiin baradhaa ofan jijjiira ittiin of danda'a jedhee maal gochuu qaba jechuudha. Fedhii waan sana hojjechuu qabaachuudha qaba. Keessa isaatii oonnannaan jiraachuudha qaba jechuudha. Namni tokko keessa isaatii hin oonnatu yoo ta'e, keessa isaatii fedhii hin qabu yoo ta'e, birriima qofa barbaadeef yoo ta'e, waan sana immoo irratti hojjechuun barbaadu yoo ta'e, bu'aa qabeessummaan isaa hin jiru jechuudha. Milkaa'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni tokko bu'aa qabeessummaa isaa mirkaneeffachuudhaaf bu'aa qabeessa waan tokko irra ta'uudhaaf fedhii qabaachuun isa jalqabaatu jechuudha. Kanaaf YouTube'n immoo jalqaba kan inni barbaadu maaludha jechuudha? Fedhii barbaada jechuudha. Inni lammaffaan kan inni barbaadu kutannoo barbaada jechuudha. Akkuma dura isinii kaasee jireenyi salphaatti nama mijatu hin jiru. Birriin ammuma isin waa hojjettanii yookaan ammuma kana seentanii ammuma kana doolaara hammaartanii baatan, yuuroo hammaartanii baatan, riyaalii hammaartanii baatan hin jiru jechuudha. Kanaaf kutannoo barbaada jechuudha. Kutannoo barbaada gaafa isiniin jedhu ofii keessan keessoo keessanirraa murteeffattanii jechuudha. Jabaattanii sanatti ciccitanii waan sana galmaan geessuudhaaf kutannoo sin barbaada jechuudha. Amma wantoonni yeroo hedduu na mudachaa turanii viidiyoo isin itti dadhabdanii hojjettan jechuudha.
Agasin eegdan vaariyaal isinii bahuu dhiisuu danda'a. Itti bu'aa qabeessummaasa gasin jalaa bu'uu danda'a. Kanaaf kutannoodhaan waan kana nan milkeessa. Itti cicheen hojjedha jettanii jabaattanii jechuudha. Jabaattanii murteeffattanii kutannoodhaan jechuudha. Kisaaraan dhufuu danda'a, waan dhufuu danda'a. Hojii kana qofa otoo hin taane, YouTube qofa otoo hin taane, hojiin kamiyyuu kutannoo nama barbaada jechuudha. Kutannoo nama barbaada. Kanaaf murteeffachuun isa jalqabaati jechuudha. Fedhii erga qabaatanii ittiin hojjedha. Akka baasetti akka nyaate jabaadhee itti hojjedhe bu'a qabeessan taatanii haala isinitti dhufu kamiif murtoo fudhachuudhaaf kutannoo qabaachuun isa barbaachisaadha jechuudha. Kutannoo qabaattan jennaan yoo haalli garaagaraa isin mudate duubatti hin deebitan waan ta'eef ani yeroon YouTube kana jammaree YouTubein jalqaba irratti jammaree baay'ee YouTube nan jaalladhu isiniyyuu baay'een keessan kan beektanii carraaqqii entertainment irratti jammaree YouTube sun na jalaa ni gubate jechuudha. Garuu kutannoo sararraa ka'uurraa kaasee dudduubatti hin deebine jechuudha. Dudduubatti hin deebisee kanaan gahee jechuudha har'a immoo. Haa ta'uuti inni sadaffaanii kan nuti qabaachuu qabnu yookaan kan YouTubein barbaadu qabiyyeedha jechuudha. Qabiyyee qabnu sanarratti waan hojjennu waan as baanee itti hojjennu waan ittiin jijjiiramuu barbaadnu tokko qabiyyee qabaachuudha baadha. Namumti sooshaal miidiyaatti waan baheefi sooshaal miidiyaatti bahuu otoo hin taane qabiyyeen bu'a qabeessa ittiin han ta'a jettu tokko qabaachuudha qabda jechuudha. Qabiyyee hin qabdu yoo ta'e haala waanuma sitti dhufe qofa hojjetta yoo ta'e bu'a qabeessummaan kee hinaafaa jechuudha. Namni YouTube irratti waan ittiin si beeku qabaachuudha qaba jechuudha. Namni waan ittiin si beeku amma eebbaadha namni na dhaggeeffachaa jirtu yoo taate eebbaatiin namni waan ittiin beeku qaba. Ifa booriin waan ittiin beeku qabaachuudha qaba jechuudha. Amma sooshaal miidiyaa sin amma irratti gadhiifamuu jiru irratti wantoota garaagaraa gadhiifamu yoo ta'e qabiyyee barnootaa qofa hin gadhiifamu yoo ta'e namni dhaabbataatiin na hordofuu hin danda'u jechuudha. Hordoftoota dhaabbataa fudhachuu hin danda'u. Qabiyyee dhaabbataa qabaachuun, qabiyyee sirrii qabaachuun, qabiyyee bu'a qabeessa qabaachuun keessumaa wantoota yeroo ammaa keessatti fudhatama qaban adda baastanii beektanii riiserchi goota. Dandeettii waan qabdu tokko ni qabda. Waan hojjechuu barbaaddu ni qabda jechuudha. Kanaaf maalan danda'a maaltu bu'a qabeessadha. Amma yeroo ammaa baay'ee ma toleera. Kutaatti nuti siin hojjedha jechuudha. Akkamitti akkasiin salphaatti AI'dhaan fayyadamtanii akkamitti akkasiin hojjettan. Amma namoonni kun kontentii godhatanii jechuudha. Qabiyyee mataa isaanii, yaada mataa isaanii, qabiyyee mataa isaanii qabaatanii jechuudha. Fuula isaanii otoo sooshaal miidiyaatti hin agarsiisin jechuudha. Bu'aa gurguddaa ittiin argachaa jiru jechuudha. Hedduun keenyas ittiin argachaa jiru. An jalqaba sooshaal miidiyaa kanatti YouTube kanatti carraaqqii entertainmentii itti ergan dhufee booda sooshaal miidiyaa isa lammaffaa kanatti yeroon bahee Barnoota akkaadamii yeroon banee takkaayyuu fuula koo agarsiis hin beeku jechuudha. Hordoftoota amma kanarras kan hin gahee jiru. Ofii kootii fuula kootiin bahee viidiyoo hojjedhee otoo hin taane YouTube automation kun immoo bu'aa gurguddaa qaba waan ta'eedhaaf kutaattaa nutti AI'dhaan inni fayyadamtanii akkamitti qabiyyee qopheessuu akka dandeessan. Inni guddaa fi inni ijoon fedhiidha wanti barbaadamu jechuudha. Fedhii qabaattan jennaan kutannoo qabaattan jennaan kaameraa dirqama qabaachuun isin hin barbaachisu. Dirqama viidiyoo editing danda'uun isin hin barbaachisu. Yoo dandeessan maaf dandeessan isin hin jedhu gaariidha jechuudha. Danda'uun keessan bu'aa keessan dabala malee gadi hin hir'isu jechuudha. Haa ta'uuti garuu amma addunyaan kun toleera waan ta'eef hedduun keessan beektu otoo walaloo tokko barreessuu hin danda'in sirboota gurguddoo fudhatama kan qaban jechuudha. Hojjetanii gadhiisaa jiru jechuudha. Kaameraa fuulduratti bahuun dirqama keessan miti. Bilbila harka keerra jiru kana fayyadamtennaan gahaadha jechuudha. Dirqama iPhone Pro Max 70 qabachuu hin qabdu jechuudha. Dirqama Samsung A26 qabachuu hin qabdu jechuudha. Dirqama kaameraa bitachuu hin qabdu jechuudha. Hojii kana hojjechuudha. Kanaaf inni barbaachisaanii qabiyyee sana qabaachuu waan irratti hojjechuu barbaaddu jechuudha. Waan irratti hojjechuu barbaaddu beekuun isa tokko, waan hawaasa keessatti fudhatama qabu immoo hojjechuun isa tokko jechuudha. Kun barattootaafis namoota kamiifuu hojjetaa jechuudha. Inni arfaffaan kan inni barbaadu jechuudha obsa barbaada jechuudha. Obsa barbaada gaafa isiniin jedhu akkuma jalqaba irra isinii kaasee sooshaal miidiyaa irraa ammuma kaatanii ammuma birrii hammaaruu hin dandeessani jechuudha. Dadhabbii nama gaafataa, cimina nama gaafataa, obsa nama gaafata, eeguu nama gaafata, irratti hojjechuu nama gaafata jechuudha. Irratti hojjechuu nama gaafata. Haa ta'uuti dhaloonni keenya rakkoo gurguddaan nuti qabnu amma kaanii amma milkaa'uu barbaadna jechuudha. Keessumaa karaa qaxxaamuraa milkaa'uu waan barbaadnuudha. Laayivii baanee TikTok irra baanee yaadattu yoo ta'e bara 2025 keessa jechuudha. Akka lakkoofsa warra faranjootaatti bara 2025 keessa dhaabbanni Telegiraamii waan inni fidee ture yaadattu jechuudha. Waa'ee emoji sanarratti
taaptaabii sana waan gochaa turtan waan gochaa turre hundi keenya hin beekna jechuudha. Haga miilaan tokkotti namoonni geenye garuu dhumarraa meeqaan akka inni baase hin yaadatu jechuudha. Gaafa sana namni kamiyyuu jechuudha. Namni kamiyyuu lafa sagadaatti haa ta'u, lafa hojii isaatti haa ta'u, biiroo isaatti haa ta'u jechuudha. Namoota hedduutti argeera jechuudha ofii kooti. Hojii isaan irratti hojjechaa turan. Sun immoo maal barbaada jechuudha? Karaa qaxxaamuraa barbaada yookaan salphumatti duuramuu waan barbaadaniif jechuudha. Salphumatti duuramuu yookaan salphaamatti argachuu. Amma dhuguma taa'ee taap godhee birrii argachuu hin jibbu jechuudha. Sanummoo guyyaa cichoominni ijoollee keenya baay'ee mana ajaa'iba jechuudha. Namoota hedduun hawaasa naannoo koo jiraadhu dura kan arge jechuudha. Har'a taap godhanii boru gadhiifama jedhee dhaabbanni telegiraamii gaafa ibsu jechuudha. Boru gadhiifama jedhanii gaafa wanti godhan borummoo gadhiifamuu dide guyyaan isaa jijjiirame gaafa jedhanii hundumtuu ni jechuudha. Kun rakkoo maaliiti? Rakkoo obsaati. Utuma wanti sun itti milkaa'ee meera ta'eyyuu ijoolleen keenya zeeroodhaan bahanii jechuudha. Obsaan qabani waan ta'eef irratti hojjechuu hin danda'u waan ta'eef. Kanaaf YouTube algoritmiin kan inni barbaadu obsa barbaada jechuudha. Obsa barbaada. Viidiyoo keessan irra deddeebitanii sirreessuu barbaada. Editingii gaafa hojjettan editingii keessan irra deddeebitanii gulaaluu sin barbaada. Salphamatti waan milkaa'amu miti jechuudha hojiin sooshaal miidiyaa kun. Kanaaf isa kanarratti obsa godhattanii keessumaa akkuma yeroo darbe isinii kaasee jalqaba sooshaal miidiyaa kanatti yeroo dhufe jechuudha. YouTube carraaqqa entertainmentii yeroo as bahee saayitiin ani carraaqqa entertainmentii monetization gochuu irra jiru saayitii ijikoo irra jiru saayitiin abdii irraa qabu irratti dhugumatti chaanaalii amma isin irratti barachaa jirtan kana gaafan bane an chaanaalii kana gurguruufan bane malee itti hojjechuun miti. Kan inni abdii irraa qabu maal irraan qaba jechuudha? Carraaqqa entertainment irraan qaba. Sanuu gaafa YouTube sun gaafa inni gubatu jechuudha. Gaafa inni gubatu maaltu akkanatti dhagahame isin ibsuun natti ulfaata jechuudha. Hedduun keessan barbaachisaa waan na gargaaraa turtaniif iyyuu jechuudha. Kan na deebi'uudhaaf yaalii garaagaraa taasisaa turtan hamma irraatti illee deebi'uudhaaf baatu malee agartaniitu jechuudha. Live irra obboloonni na wajjin turtan jechuudha. Agartaniitu TikTok irratti. Yeroo sana dadhabbii guddaa keessa si gashaa, mufannaa guddaa keessa si gashaa, sinaasa si dhiphisa jechuudha. Kanaaf isa akkasii keessatti maaltu barbaachisa jechuudha? Obsa jechuudha. Garuu ani kutannoo kootiin fedhiin sooshaal miidiyaa kana hojjechuuf qabu irraa kan kaase hojii koo hunda garamitti naannessee gara Ifaboor online akaadaamiitti naannessee hojii jalqabee jechuudha. Kanaaf obsa qabaachuudha qabdu, obsaan eeguudha qabdu jechuudha. Barnoonni keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Guyyaa itti aanutti immoo appilikeeshinoota YouTube hojjechuuf isin barbaachisanii wantoota bu'uura ta'an jechuudha. Isin qabadhee dhufaa subscribe gochuu hin dagatinaa. Biyya nagaa jiraadhaa. Shalom.